Harka fuunee ashamaa dhaggeeffattoota keenya. Chaaleen keenya gamtaan akaadaamii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, barnoota afaan Amaariffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya YouTube irra jirutiin nuuf bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa WhatsAppii, karaa Telegiraamii, karaa Bootimii nuuf bilbiluu dandeessu. Tolee, mata dureen keenya irraa hima ijaaruun dubbisuu fi barreessuu kan laallu ta'a. Tolee, namoonni bakkuma jirtan teessanii karaa onlaayiniin, karaa immoo karaa WhatsAppii, karaa Telegiraamii, karaa Bootimii nuuf bilbiluu dandeessu. Bilbila keenya YouTube irra jiruutiin. Tolee, hima ijaaruun dubbisuu fi barreessuu kan laallu ta'a. Barsiisaan barattoota gargaara. Barsiisaan barattoota gargaara. Kitaaba haaraa bitadhe. Kitaaba haaraa bitadhe. Haaraa tole. Barsiisaan barattoota gargaara. Barattoota gargaara. Kitaaba haaraa bitadhe. Haaraa tole. Qubeen afaan Oromoo bareeda. Tole. Qubeen afaan Oromoo bareeda. Sagaleen isaa guddaadha. Sagaleen isaa guddaadha. Afaan Oromoo nan dubbadha. Afaan Oromoo nan dubbadha. Sirba nan jaalladha. Sirba nan jaalladha. Sirba nan jaalladha. Ijoolleen taphachaa jiru. Ijoolleen taphachaa jiru. Kubbaa taphanna. Tole. Kubbaa taphanna. Kubbaa taphanna. Garaan isaa keessa gaariidha. Garaan isaa keessa gaariidha. Tole. Barsiisaan barattoota gargaara. Barsiisaan barattoota gargaara. Kitaaba haaraa bitadhe. Asirratti maal? Hima ijaaruudha. Tole. Hima ijaaruudha. Kitaaba haaraa bitadhe. Qubeen afaan Oromoo bareeda. Qubeen afaan Oromoo bareeda. Sagaleen isaa guddaadha. Sagaleen isaa guddaadha. Afaan Oromoo nan dubbadha. Afaan Oromoo nan dubbadha. Sirba nan jaalladha. Sirba nan jaalladha. Ijoolleen taphachaa jiru. Ijoolleen taphachaa jiru. Kubbaa taphanna. Kubbaa taphanna. Garaan isaa keessa gaariidha. Garaan isaa keessa gaariidha. Garaan isaa keessa gaariidha. Tole. Asirratti maalni hima ijaaruun dubbisuu fi barreessuudha kan laallee. Tole, itti fufnaa dhaggeeffadhaa. Tole, itti fufnee jirraa. Himoota ijaaruun dubbisuu fi barreessuu afaan Oromoo kan laallu ta'a. Himoota ijaaruu dubbisuu fi barreessuu kan laallu ta'a. Barataan kun biyya isaa jaallata. Tole. Himoota immoo hima ijaaruun immoo himoota ijaaruun dubbisuu fi barreessuu shaakaluu. Tole. Barataan kun biyya isaa jaallata. Barataan kun biyya isaa jaallata. Guyyaan har'a. Guyyaan har'a bona cimaa qaba.
Guyyaan har'aa bona cimaa qaba. Nuti buna ho'aadhaan dhugna. Tole, nuti buna ho'aadhaan dhugna. Too hin qabbanaa ibsaati. Nuti buna ho'aadhaan dhugna. Isheen mana ishee banaa gootee qulqulleessite. Isheen mana ishee banaa gootee qulqulleessite. Barsiisaan keenya barnoota gaarii nu barsiisaa waan beekaaf. Waan ture yookaan immoo waan beekaaf. Namoonni hedduun biyya isaanii guddinaaf hojjetu. Yookaan immoo namoonni hedduun biyya isaanii guddisuuf hojjetu. Yookaan immoo namoonni hedduun biyya isaanii guddinaaf hojjetu. Yookaan immoo biyya isaanii guddisuuf hojjetu jechuudha. Bona keessa rooba dhabuu danda'a. Tole, bona keessa rooba dhabuu danda'a. Buna afaan Oromoo keessatti dhugaatiin jaallatamaadha. Buna. Tole, buna afaan Oromoo keessatti dhugaatii jaallatamaadha. Tole, kan immoo buna jenneet dhugaatii jaallatamaadha jechuu dandeenya salphaatti. Tole, bunni dhugaatii jaallatamaadha. Tole, irra deebinaa himoota ijaaruun dubbisuu barreessuudha. Barataan kun biyya isaa jaallata. Guyyaan har'a bona cimaa qaba. Guyyaan har'a bona cimaa qaba. Nuti buna ho'aadhaan dhugna. Nuti buna ho'aadhaan dhugna. Isheen mana ishee banaa gootee qulqulleessite. Barsiisaan keenya barnoota gaarii nu barsiisaa waan tureef. Kan immoo nu barsiisaa waan beekaaf. Namoonni hedduun biyya isaanii guddinaaf. Kan immoo biyya isaanii guddisuuf hojjetu. Namoonni hedduun biyya isaanii guddinaaf hojjetu. Biyya isaanii guddisuuf jechuudha. Bona keessa rooba dhabuu danda'a. Bona keessa rooba dhabuu danda'a. Buna afaan Oromoo keessatti dhugaatii jaallatamaadha. Bunni kan immoo dhugaatii jaallatamaadha jechuu dandeenya. Tolee, waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa. Horaa bulaa deebana.